Irra bareedaa ilma namaa, irra urgaawaa ilma namaa, sayyidul khalq wa habiibul haqq, salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi, ummata nabi Muhammad rabbi nu taasise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sallu alaa rasuulillaah sallallahu alayhi wa sallam. Simannaan guyyaa kaleessaa isin nuuf gootan, numatu isinumatu nu dhufe malee ka biroo isinitti hin dhufne. Isinumatu isinit dhufe. Nuti isini, isin numa, walitti dhufne malee ambi ormi hin dhufne. Simannaa magaalaa kana maalummaan islaamummaa, miidhaginni islaamummaa maal akka tahe garsiise nu simattanii, haga nu geenyuun osoo hin taane haga ofii geettaniin nu geessan. Isintu hagas gaha, isintu ummata ulfinaati, ummata kabajaatii, simannaa hagas gahu nu gootanii. Ulfaadhaa, galatoomaa, wajazaakumullahu khayral jazaa isiniin jedha. Gara sagantaa guyyaa har'aatti yoo tarkaanfannu, mata dureen guyyaa har'aa walitti nu qabe hudaa hudan lil aalamiin. Waan abbaan qabu san dhaala jechu. Dhaala saamamne jedha mata dureen. Osoo as dhaabbannee namni tokko dubbachuullee baate, jechi kun qofti mataan isaa muhaadaraaf danda'e. Yoo kan nuu galu ta'e. Dur eessa turre, har'a eessa jirra? Bakka hagas gahu sanirra maaltu ardii tana gad nu buuse? Har'a san waliin laaluu deemna yoo Rabbi fedhe. San dura amantiin Islaamaa amantii waa hedduun Rabbi adda taasise. Ka amantiin duniyaa gubbaa jiru tokko waan tokko dhisan fakkaanne. Fakkaachuufillee fala tokko hin qabne, kara tokko hin qabne. Tokkoffaa, haadha diinu, diiniin kun diin al-Islaam, diinul fixraa, amantii uumama ilma namaatiin wal madaalu. Amantii fedhii uumama ilmi namaa qabu wal madaalu. Waan lubbuun jibbitu amantii kana keessa hin jiru, yoo hanqina mataa keetii ta'e malee. Wanti lubbuu ilma namaatti gaafii ta'u tokko hin jiru, yoo hanqina beekumsa keetii ta'e malee. Diinul fixraa. Uumama ilmi namaa, akkuma Rasuuli Rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam, kullu mawluudin yuuladu ala alfixra. Namni kamuu uumama isaa irratti dhalata. Fixraa jechuun asitti maa'in? Al-Islaam. Tawxiida irra dhalata, Islaamummaa irra dhalata jedhe Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Ragaa kanaa warroonni amantaa birootu ragaa ba'anii, cuuphaa ijoollee bulii 40 booda cuuphamu maal irraa balleessuuf? Silaa akka isaanitti Islaamummaa irraaf balleessuudhaaf ragaa bayan. Silaa waan namni dhokfatuu qabu duniyaan mul'isan jechuudha. Waan namni wajjin dhalatetu sirna moo isatu dhugaa moo waan guyyaa keessa nama dhufeetu dhugaa? Silaa aqliin namaa maal murteessa? Sammuun nagaya qabu maal murteessa? Waan ilmi namaa dhalatee wajjin duniyaa kana gabbahetu isa dhugaati moo isa guyyaa keessa sitti dibamutu dhugaadha? Isa kami? Isa wajjin dhalatan sani. Ragaa duniyaa tana gubbaa kun qofti ragaadha. Amantiin Islaamaa amantii uumamaa ta'uu kun qofti ragaadha. والشيء الثاني، amantii Islaamaa wanti adda baasu، من خصائص الإسلام أنه دين الدليل والبرهان. Amantii ragaa, amantii ololaa fi kijibaa fi manaama yookiin abjuu argee gabbahee kitaaba barreessuu miti. Amantaan Islaamaa amantaa ragaa Rabbal Aalamiin irraa qabu. Kitaaba duniyaa kana gubba barraa'e. Har'a kitaabni addunyaarra jiru, akka qorannoon saayinsii warri istaatiksii ibsutti, bara 2016 kitaaba 100,000,000 kitaabni barraa'ee seera isaa eeggatee manneen kitaaba addunyaa keessa jiru kitaaba 100,029,000tu jira. Meeqa isiniin jedhe? Kitaaba 100,029,000. Kun barka seera guuttatee riikardii cabsee addunyaa galmaa'e malee inni biroo dachaa kana ta'uu danda'a. Maktabaa Kongaras Ameerikaa qofa keessa kitaaba 39,000,000tu jira. 39,000,000 mana kitaabaa tokko qofa keessa. Mana kitaabaa san keessa kitaabni waa'ee kinniisaa haasawu, kanniisa damma dammeessu kanan beeytanii, kitaaba 21,000 jira achi keessa qofa. Waa'ee kinniisaa qofa haasa'u. Maktabaawwan addunyaa, maktabaawwan gurguddaa akka addunyaatti beekaman mana kitaabaa sagaltu jiran. Ka Biriteen, ka Landan, ka Ingiliz keessaallee lama jira. Ameerikaa wajjin kitaaba 129,000,000tu addunyaa tanarra galmaa'e yeroo ammaa. Kitaabban kana keessa kitaabni alif irraa qabee haga yaa'itti, a irraa qabee haga maaliititti, zaatitti, kitaabni jalqaba irraa qabee haga dhumaatitti dogongora tokko of keessaa hin qabne Qur'aana Rabbi qofa. Kitaabni duniyarra barraa'e kamuu wayta eegalu, yoo an dogongore, yoo waa mucucaadhe, jecha keessatti ta'e, ilaalcha keessatti ta'e, yoo an dogongore iimeelii kanarratti naa erga yookiin lakkoofsa kanaan naa bilbilaa jedhee namuu kitaaba irratti maxxansa, illa al-Qur'aan. Alif laam miim dhaalika al-kitaabu laa rayba fiih. Kitaaba shakkii takka of keessaa hin qabne jedhee eegala Rabbi. Jalqabni Qur'aana maal jedhee eegala? Dhaalika al-kitaabu laa rayba fiih. Albert Einstein waan jedhe, gara waggaa 90 jala ga'ee jiraan, beektan Alberti ni beeytanii mi? Inniin Qur'aana kana buuse jedhe. Addunyaa hundaa olitti jira jedhe. Sababni isaa nama addunyaa tanaa ol jirutu addunyaa tanarra haasa'uu danda'a malee namni addunyaa tana keessa taa'ee bifa kanaan addunyaa irra haasa'uu hin danda'u jedhe. Osoo hin beeyne, osoo hin amanne, arrabni isaa ragaa ba'e jechuudha. Looboon namni jedhan saayintistii beekamaadha. Waan jedhe, Quraana kana Muhammaddu katabe yoo jenne osoo hin beekin karaa dogongoraatiin Muhammadiin Rabbiin goone jedhe. Sababni isaa waan haasaa as keessatti haasa'ame kana gonkuma ilmi namaa dubbachuu hin danda'u jedhe. Yoo Muhammadduun katabiin jenne jedhe, Rabbi jiraachuu ragaa baane jedhe. Kanaafuu Muhammadiin arrabsu irraa afaan haa qabannu jedhe. Gara lachuttu hin baasu. Dhoohinsa guddicha addunyaa kanaa alam tara ka Rabbiin suuratul anbiyaa keessatti dubbatu, kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Dhoohinsa guddicha addunyaa kanaan beekanan barumsa barate. Kitaaba kamtu duniyaa tana keessa bara addunyaan bara dukkanaa jettu waggaa meeqa dura? Waggaa 500 duraami? Waggaa 500 achi addunyaan bara dukkanaa jetteen. Barri addunyaa kanaa ife iyyuu achi dura. Madiinaa Makkaa lafa isii awwaaraa ka girgiddaan mana isii bolokettii dhoqqeerraa malee bolokettii simmintoon ijaarame hin qabne, mana biyyee keessa taa'ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam laggeen gurguddaa addunyaa kanarra biyya meeqa keessa jiran irraa haasawa. Takkaa bahra yaabbatee hin beeku Rasuulli Rabbi. Takkaa galaana gubbaa bahee hin beeku. Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Gaarreen Chaayinaa keessa jiru Quraanni dubbate. Gaarreen qabatamaa yoo itti ilaaltu Chaayinaa keessa jira. Wagharaabiibu suud, duniyaa tanarraa gaarri walitti dhaabbatee bifa kalarii boora, diimaa, adii wal bira qabu addunyaa keessaa Chaayinatti argama. Qur'aanni ragaa bahe, Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Dukkana galaana jalaa saayintistiin biyya Jaappaan waggaa 9 qorannoo irratti gaggeesse. Galaana jala dukkana guddaan akka jiru waggaa 9 qorannoo godhee wayita keessaa as bahu, yeroo inni gabaasa addunyarra tamsaasuuf waraqaa qopheeffatee gabaasa dhiheessuuf ka'e, saayintistiin beekamaa ummata Islaamaa ka Quraanaa fi hadiisa wal maddii qabee beekamu Zagluul namni jedhamu xalayaa barreesseef. Qorannoo ati qorattee har'a addunyatti haarawa gootee fiduu deemtu kana Quraanni waggaa 1400 dura lafa kaa'e jedheen. Galaana bahara addunyaa gubbaa jiru, addunyaan tun parsantiin 75 maali? Bishaani. Maa akkas godhe Rabbi? Galaanni osoo parsantii 75 ta'uu baate addunyaa tana gubbaa jiraachuun hin danda'amu. Tokkoffaa, bishaan samaawaataan dhuynu kana, duumessa gadi jigu kana Rabbi bahararraa kaasa. Achirraa hafarfamee ol bahee duumessa ta'a. Duumessi dura bahara gubbatti uumamee bubbee ergee bubbeen bahara gubbaa dhiiba. Dhiibee lafa goggooyduu gubbaa fida, lafa goggooyduu gammoojjii gubbaa fida. Boodarra bishaan achi keessaa gadi jigu dacheen dhuyde, namni dhugee, bineensi dhugee, ka achirraa hafe sululaa fi laga itti godhee bahara deebisa Rabbi, ammallee akka dacheen hin miidhamne. Akkana qindeesse Rabbi. Bahri osoo jiraachuu baate tokkoffaa oowwaaf ardiin tana jiraachuun ni ulfaata. Harka 100 keessaa 75 bishaantu irra jira. Oowwa ardii kanaa ka qabbaneesse bishaan bahraati. Inni biraa osoo bishaan bahraa jiraachuu baate silaa addunyaa tana gubbaa ajaaf jiraachuun hin danda'amu. Qoshaashaan balfi addunyaa kanaa ka Ameerikaa, ka Raashiyaa addunyaa kanaa eessatti darbama? Ka Chaayinaa fe'amee eessatti darbama? Bahara addunyaa keessatti darbama. Silaa duniyaan tun qoshaashaa qofa taati. Bishaan baharaatu sooqidda qaba bishaan baharaa. Sooqiddi immoo wantoota shaman, wantoota ajaawan of keessatti dhoksee awwaalee gubuudhaan bishaan baharaa wanni gahu hin jiru. Bishaan baharaa ammoo faayidaawwan ani as dhaabbadhee haasa'uu hin danda'u heddu bishaan baharaa. Bishaan baharaa dur warri duraanii yeroo bishaan laggeen qulqulluu laggeen gaara keessaa maddan akka itti dhugan dhaban bishaan baharaa dhugaa turan. Bishaan baharaa dhuguudhaaf namni yoo tara tarii gara bishaan baharaa ka dhaqxan taate bishaan baharaa dhuguudhaaf bishaan baharaa danfisanii yoo jedhan hin dhugama. Bishaan qulqulluu taha soqiddi keessaa bada. Yookiin immoo bishaan baharaa madditti achi siqtee lafa qotta boolla qottee bishaan baharaa fuutee achitti nayxa. Bishaan baharaa ashawaa keessatti wayita nayxu bishaan ashawaa gubbaa buunaan bishaan baharaa hin qulqullaa'a. Addunyaan kana bifa kanaan fayyadamaa turte dur. Kana Rabbiin suuraa Quraana keessatti dukkana galaana jaraa meetirii 200 yoo namni gad fagaate dukkana harka isaa osoo baasee namni arguu hin dandeenye harka isaa akkana baasee osoo argu osoo laale arguu hin dandeenyeetu meetirii 200 bishaan baharaa jala jira. Saayintistiin kun biyya Jaappaan irraa qorannoo kana gaggeessee wayita as bahu Quraanni hattaa idhaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Allahu akbar. Ragaa qabatamaan lafa kaa'e. Eenyutu buuse duuba Quraana kana? Danda'aa ilmi namaa kanarraa haasa'u? Suuratul Hadiid. Qur'aan hadiidni eessaa bu'e? Gonkuma hadiidni kalaqamuuf oowwi ardiitii fi hattaa oowwi aduullee hin danda'u. Hadiida tokko uumuuf jecha. Hadiidni kanaafuu pilaanetii ardii teenna tanaa fi waan akka pilaanetoota Maarsi jedhan, Jupiter jedhan gurguddaa hawaa keessa faca'ee jiru kana irraa dhufuu hin danda'u. Bakka birootti kalaqee erge Rabbi. Sibiila. Suuratul Hadiidiin keessatti sibiilli ardii tana akka hin dhufin saayintistoonni olii galan. Sibiilli ardii tana irratti hin kalaqamne asiillee hin dhufne. Rabbiin waggaa 1400 dura sibiilli wa anzalna alhadiida sanuu sibiilli faayidaan inni qabu lama qofa. Lamaan saniin jiruun duniyaa tun dhaabbatte immoo. Sibiilli waa sadi ibsiti aayaan tun. Wa anzalna alhadiida samirraa gubbaa kanarraa ardii tanaan alarraa sibiila buufne jedha Rabbi. Itti aansee aayaan maal jedha? Fiihi ba'sun shadiid. Waraanni gurguddaan addunyaa kanaa jaarraa qabla almiilaad osoo nabiyallaahi Ciisaan hin dhalatin akka lakkoofsa dhaloota Yesuus Kiristoos duniyaan jettuun san duras lolli ka gaggeeffamaa ture maali? Sibiila. Achirraa qabee haga guyyaa keenya har'a geenne kanatti taankii wanni kalaqamu waraanni guutummaa irraa hojjetama. Sibiila fiihi ba'sun humna guddicha of keessaa qaba jedhe Rabbi. Aayaan itti aantee maal jetti? Wa manaafi'u linnaasi faayidaa ilma namaatiif illee qaba jedhe. Faayidaa sibiilli ardii tanaa qabu fiihi ba'sun shadiidu wa manaafi'u linnaas. Humna gudda sibiila keessa jira, faayidaa guddatullee sibiila keessa jira jedhe. Sooranni ilma namaa hundi sibiila irra dhaabbata. Uffanni uffannee yaanu kun hundi sibiilaan hojjetame. Manni ijaaramu kun hundi sibiilaan bocamee tolfamee, sibiilaan mukni muramee, wanti sibiilli hin dhaqqabne hin jiru jiruu tana keessatti. Jecha har'a saayintistoonni kitaaba meeqa itti barreessanii, qorannoo meeqaan duuydi isaan cite, Qur'aanni kalimaa lama keessatti lafa kaa'e. Allahu nazzala ahsana alhadiith والحديث والحديد جاء من السماء لأن الحديد يحمي الحديث حديثني اللي سمر رادفه حديثني مال ستي القرآن حديثني. Rabbiin asitti baanu Qur'aan illee samii dhufe. Hadiidni illee samii dhufe. Li'anna alhadiida hadiida kanaan yuhma alhadiidu hadiisni eegama Qur'aanni Rabbi. كما قال يونس بن عبيد رحمة الله عليه في سير أعلام النبلاء: لين لأبي داود الحديث كما لين لداود الحديد jedhe. Akkuma Rabbiin Nabiyallaahi Daawudii hadiida laaffise, Nabi Abi Daawudiifillee Rabbi hadiisa laaffise jedhe. Lameenuu Islaamummaa keessatti bakka guddoo qaban. Qur'aanni har'a nuti addaan bannee ajrii qofaaf qaraanu ka beekumsaa fi dhaamsaa fi ergaan isaa gurguddaan har'aa duniyaatii fi boruu aakiraallee ilma namaa jinnii fayyadu dur bakka inni ture gabaabsinee qabxii takkaa lamaan haa laallu. Aayaan Qur'aana keessa jirtu aayaa 6236 ma'a ikhtilaafi ulamaa aayaa 6236. Aayaa tana keessa aayaan 1900 waa'ee kawni dubbata. Fa subhaana rabbi, uumama kawni hawaa guddicha ardii fi samii fi ardiillee fudhatee samiillee fudhatu, الكون، كما روى البخاري في صحيحه. Gaaf tokko Bukaariin seenaa tokko hime Sahiha Bukaarii keessatti. Bukaariin beeytanimi, maqaan isaa Muhammad ibn Ismaaciil jedhanii rahmatullaahi alayhi. Waggaa 18 hadiisa Bukaarii jedhu barreessee addunyatti as baasuuf halkan tokko keessa yeroo 20 hirribaa ka'u. Ka hadiisa tokko barreessuuf qaama dhiqatee, wadda'atee, salaata istikhaaraa salaatee, hadiisa tokko fuudhee achi keessa osoo barreessu. Bukaarii duniyaa tana gubbatti dhiisee duniyaarraa deeme. ما دامت السماوات والأرض dubbifama immoo أصح كتاب بعد كتاب ربي جل في علاه. Kitaabni bareedan, kitaabni qulqulluun ba'ada Qur'aanaati Sahiha Bukaariiti. Bukaariin ofirraa hin finne. Sahiih Bukaarii maal of keessaa qaba? Hadiisa Nabi Muhammad of keessaa qaba. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخبرت أمنا عائشة الصديقة بنت الصديق المبرأة من فوق سبع سماوات. عائشان haati teenya dubbii tokko himte waa'ee hawarra taate Nabi Muhammadii wajji ta'e Sahiha Bukaarii keessatti: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة نوبتي. Gaaf tokko Rasuulli Rabbii gaafa taraa tiyyaa dhufanii na bira buluuf jette. Rasuulli dubartii sagalirraa du'an keessaa dubra ta Rasuulli fudhan eenyu? Aishaa. Gara waggaa 48 osoo ilmi barsiiftu duniyaarraa deemte Aishaan. Qixxee beekumsa ummata Muhammad namni ummata Muhammadit dabarse Aishaa رضي الله عنها وأرضاها. Dhufan jette gaafa taraati yaa Nabi Muhammad na bira buluuf. Ol seenanii: يا عائشة ذريني أتعبد لربي. Galgala kana mee carraa naa kenni, Rabbii kiyya gabbaraa bulaa jedhan Rasuulli Rabbi. Yaa Rasuulallah, waan si cinqu, waan si rakkisuun an si rakkisu, wanni ati barbaadde si hayyama jette. قالت ثم قام إلى قربة. Qalqalloo ni beektanii mika bishaan keessan naqan, okkotee jedhaniin. Duraanillee okkotee fi qalqalloolleen jira gadaa Rasuula Rabbi. Manni Nabi Muhammadii duniyaa tana hoogganee sun قاد الدنيا من بيت من طين. Mana dhoqqee keessa addunyaa hooggane Nabi Muhammad. Mana dhiphina irraa yoo isaan sujuuda bu'an Aishaan miila jalaa ol rarattu, siree takkaa fi garbuu xiqqoo takka malee. Gaafa Nabi Muhammad duniyaarraa deeman galgala isa waan nyaannu hin qabnu jette Aishaan. Mana kana keessaa duniyaarraa deeme Nabi Muhammad. Hasan Albasriin mucaa waggaa 14 ta'ee mana Nabi Muhammad kana keessa deeme. Hasan Albasriin Nabi Muhammadiin hin dhaqqabne. Manneen Rasuula Rabbii ka hafe keessa wayta deemu akkanatti harkaan tuqa jedha. Gabaabina irraa jechuu. Dhiphina irraa. Mana kana keessa addunyaa hooggane Nabi Muhammad. Takkaa osoo nyaatee garaan gahatin. Uffatee dirrarraa hin bareedin duniyarraa gale salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. ثم قام إلى قربة فتوضأ. Qalqalloo bishaanii keessaa bishaan buufatanii فأحسن الوضوء wudu'a tolchanii bareechanii wadda'atan jette. ثم قام يصلي booda ka'anii salaatan. فأحسن الصلاة salaata bareedaa tokko salaatan jette. ثم بكى ni boohan Rasuulli Rabbi. Hattaa balla lixyatahu areeda guddaa qaban Nabi Muhammad areeda takka areedan haanne Nabi Muhammad. Abaa Bakri takka areedan haanne. Umar ibn Khaxxaab takka areedan haanne. Areeda guddaa qaban Nabi Muhammad ka garanaa garana guutu. Fageenyaa Nabi Muhammadiin duuyda isaanii yoo laaltu yoo sagalee isaanii dhagahaa hin jiraanne akka isaan haasahaa jiran wanni ati bartuun maali? Areeda kana sochaadha Rasuula Rabbi. Fageenya irraa argita. Areeda guddina irraa jechuun Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Areeda guutuu qaban. Arrii hedduun baafne arrii 18 20 jala jette sahaabaan arrii illee lakkoofti sahaabaan bar rifeensaa fi mataa isaanii keessa. Areeda san keessa imimmaan gad naqan Nabi Muhammad. Thumma sajad sujuuda bu'anii fabakaa hattaa balla tharaa. Riwaayaa garii keessa waan jette Aishaan areeda isaanirraa gadi imimmaan areeda isaanii keessaa gadi dhangala'u kana itillee gogaa isaan irra salaatan imimmaan as keessaa harca'u itillee kaw kaw godhu siree gubbaa ciisee dhagaa jette kaasirra gadi harca'u. Salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Cal'isaniituma bohan Rasuulli Rabbi wayita bohan sagalee ol fuudhanii hin bohan. Garaa isaanii kanatu akka waan okkotee ibidda gubbaa jirtu xiixxu. Garaan isaanii akkasitti xiixa jedhe Abdullah ibn Shakhiir. Sami'tu bi udhunayya jedhe gaaf tokko Nabi Muhammadiin garaa isaanii dhagahe jedhe ala dhaabbadhe garaan isaanii kun ni iyya jedhe Rasuula Rabbi garatu iyya Nabi Muhammadii wayita boohan sallallahu alayhi wa sallam. Osoo akkasi boohan biyyee irra salaataa jiranillee imimmaan isaanii jiise jette. Osoo akkasi salaatan lafti bari'u kaatee Bilaal ibnu Rabaah dhufe. Bilaal ibnu Rabaah hin beeytaniimi? Bilaal ibnu Rabaah dhufe. Adhaana hayyama gaafatuuf Rasuula Rabbi. Boohicha Nabi Muhammad dhagahee wa anta yaa Rasuula Allah atillee moo yaa ergamaa Rabbii maa bootta jennaan. Yaa Bilaal wa kayfa laa abkii wa qad unzilat alayya aayatun albaariha halkan edanaa kana aayaan takka narra buute jedhe Nabi Muhammad. Aayaa saayintistoonni ajaa'iban. Qorattoonni hawaa ajaa'iban haga har'aatti. Waylun liman qara'ahaa wa lam yatadabbar fiihaa. Waa salphate, waa honga'e namni aayaa san qara'ee osoo hin xiinxalline. Iccitii isii keessa jiru, beekumsa isii keessa jiru, dhaamsaa fi dhama isii keessa jiru hin baafne. Aayaa san qara'ee bira kute salphatedha Nabi Muhammad. Inna fi khalqi samaawaati wal ard. Inna fi khalqi samaawaati wal ard. Inna sanuu bi harfi tawkiid dubbii jajjabeessee eegale. Inna fi khalqi samaawaati wal ard. Uumaa samaawaataa fi ardii tana keessa jijjiirama halkaniif guyyaa wal keessa deemu keessa qilleensa Rabbi asii achi wal keessa hafarsu keessa la'aayaatiin li'ulil albaab warra mataan isaanii waa yaaduu danda'u matoonni isa mataan isaanii bilchinaa fi beekumsa gurguddaa qabuuf raajii ajaa'ibaatu keessa jira Rabbi. Asirraa ka'e sammuu saayintistoota dhala saamamne ka sammuus banee saayinsii fayyaatiin addunyaa gubbatti tokkoffaa baane waa'een ji'ogiraafii ka duraan takkaa Giriikii galee hin beekne, takkaa saayintistoota warra Awurooppaa wayita bara dukkanaa sanii isaanii galee hin beekne asiin furtuun sammuu baname. Waa'ee ji'ogiraafii duniyaa tana gubbaa namni haga ummata Islaamaa addunyaa tana barsiise hin jiru. Waggaa 300 fi waggaa 800 fi walakkaa dura Al-Idriisii namni jedhamu kaartaa ardii tanaa ka dugda duuba dachee illee kaase. Fuuldura dachee qofaa miti, duuba dachee tanaa kaase. Ka saayintistoonni Awurooppaa waggaa 300 jaarraa 3. Kaartaa guddicha ardii kanaa jedhanii fayyadamaa turan. Ummata Islaamaatu addunyaa tana barsiise jalqaba. Namni jalqaba seenaa addunyaa keessatti lakkoofsa har'a addunyaan itti fayyadamtu ka Arabaati miti. Ka Arabaa sana agartanii mi lakkoofsa Arabaa? Ka Arabaa suni ka Arabaati miti aslitti. Ka warra Hindiiti. Lakkoofsi ummata Islaamaa ka har'a faranjiin, Awurooppaan, Ameerikaan mana barumsaatti isin fayyadamtanan kanatu Muhammad bin Muusa al-Khawaarizm Bagdaadiin keessatti isatu uume jalqaba. Lakkoofsa 0, 1, 2, 3, 4 jedhee hanga 9tti lakkoofsa kana uumee Islaa addunyaa kanaa ka kenne ummata Islaamaati. Lakkoofsa tokko itti fayyadamu, lakkoofsa tokko barreessee gubbarraan lakkoofsi waan akka keeppii xiqqoo kan qabaame gubbarra roga tokkee jechuudha. Inni wanni fayyadame kanuma. Roga tokko of keessaa qaba lakkoofsi tokko. Lama barreesse, meeqa of keessaa qaba? Rog lama of keessaa qaba. Sadi barreesse, meeqa of keessaa qaba? Rog sadi of keessaa qaba. Afurillee rog afur of keessaa qaba. Shanillee rog shan of keessaa qaba. Fikiraa kanaan koodii kana fayyadamee namni jalqaba masjida keessa taa'ee lakkoofsa kana uume Muhammad bin Muusa al-Khawaarizm. Ulamaa Islaamaa kan biyya Faaris yookiin ta har'a Iiraanii jennuun magaalaa Khawaarizm, ganda Khawaarizmi dhalate. Khawaarizmi amma bishaantu irra garagalee magaalaan sun baddee jirti duniyarraa. Bishaantu irra garagalee hin jirtu. Biyya san keessa dhalate. Ibnu Yaasmiin Morokoo keessaa lakkoofsa san fooyyessee addunyaa kanatti as baasee har'a yuunivarsiitiin, manni barumsaa, kitaabban saayinsii wal qabatuu fi barumsa addunyaa akaadaamii wal qabatu tokko ka keessaa nafni duniyaa itti fayyadamaa jirti. Kana saamamne. Har'a Awurooppaan eenyutu lakkoofsa kana uumeen dhoksan. Kitaaba tokko maqaan isaa Sariqatu Taariikii jedha. Hattuu seenaa jedhee kitaaba tokko barreesse hayyuun tokko. Maqaan kitaabaa Hattuu Seenaa. Dhaala saamamne kenni jedhu. Warra dhaala keenna hate. Argannaa ummanni Islaamaa argate maqaa biroo itti moggaasanii, siidaa biroo itti tolchanii, maqaa biraa kaa'anii fi matsaafa keessatti, mana barumsaa keessatti ka ijoolleen keenna barattu ka biraati. Garuu dhugaan jirtu kitaabuma warri faranjii, warri Yahuudaa, warri Awurooppaa, Ameerikaa barreesse keessa jira. Lakkoofsi zeeroo har'a osoo duniyaa gubbaa jiraachuu baate teknooloojiin har'a socho'u kun tokko hin socho'u. Lakkoofsi bilbilaa lakkoofsa zeeroo, bilbilli lakkoofsa zeeroo malee hin dalaytu. Xayyaarri bararuuf lakkoofsa kam isa barbaachisa? Lakkoofsa zeeroo. Wanni socho'u kan teknooloojii wal qabatu hundi isaa yeroo ammaa lakkoofsa zeeroodhaan wal qabata. Ulfina kabaja kana, badhaasa hagana gahu addunyaa ka kenne ummata Islaamaati. Gaafa Qur'aanni mataa ummata Islaamaa bane addunyaa tana dukkana jalaa saayidhee sammuu ilma namaa, dhala namaa banne. Lammaffaa, argannaawwan ardii addunyaa kanaa irra guddaa dachee Eeshiyaa namni argate ummata Islaamaati. Eeshiyaa keessa dhalli ilma namaa hin jira. Chaayinaa bira tarkaanfatanii addunyaa tana keessa hijiraa Nabi Muhammad irra waggaa 283, waggaa 283 Eeshiyaa keessa deemanii dacheewwan dhalli ilmi namaa ni jiraa jettee takkaa warri Giriik qaroomina guddicha ardii kanaa ka jedhamu takkaa dhagahan hin beeyne namni bane Khaliifatul Muqtadir, ergamtoota inni erge Al-Khaliifatul Muqtadir namni jedhu mootii Islaamaa dur keessa addunyaa keessa ergee jalqabaaf dacheewwan Eeshiyaa namni argate, irra guddaa isii namni argate ummata Islaamaati. Ardiin Ameerikaa namni argatee jedhanii mana barumsaa keessa isin barattan eenyu? Kolomboos waggaa 500 dura. Inni kunis Hindii isatu argate jedhanii saayintistii biroo maqaa waaman. Garuu namni Hindii Islaamummaa galche eenyu? Waggaa 1000 dura uummata Islaamaati. Ameerikaan, dacheen amma Ameerikaa Kolombostu argate jedhanii mana barumsaa keessa barreessan. Ka Kolombos kitaaba ofii barreesse keessatti gaafa an dachee Ameerikaa achi cehu ummata Hindii diddiimaa jedhu jira, gurraacha jedhu jira jedhee ragaa bahe, Alhunuudul Humr ka jedhan. Uffannaa isaanii wayta inni lafa kaa'u, uffannaa ummata Islaamaa.